Teessoo gaarii namuu irraa waraabu ilmi, iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Teessoo gaarii namuu irraa waraabu ilmi, iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Bismillaaniin eegala deemuuf karaani, hojii muslimaa isiidhaan bareeddi kaani. Narraa tottolchii urgeessi naan hin dhibini, waa hedduu yaadee na baasii yaada koosani. Narra na beeytaa natti ilaali yaa Rahmaani, naa kadhaa akii wa ukhtii xiqqaa guddaani. Obboleeyyan tiin keessa wal barree akkaani isiniin gahee jabeeysaa kadhaa Rahmaanii. Arra guyyaan kan eeybaati gammadaa marti, eeyba barattoota ilmii yeroo dheeraati. Carraan biyyarraa fageessuus niyyaan diin baruurra jirti. Kushiinaa keessa naannawaa gayan eeybatti. Ay cinqii isaanii himaniis waan dhumuu miti. Obsaa warroomaaniin kunoo tan akkanaati. Teessoo gaarii namuu irraa waraabu ilmi, iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Yaa markaza Nuurussalaam kennaa Rahmaanii, waa carraan tolee kan si harkate yerooni. Isa keessa jirra irraa dhufnee hundini, urjiiwwan Nuurussalaamee bisaa isini. Darsii bilcheessuuf tokkummaa walii cimsanii, lola madaamiitiif cinqaa hedduu obsanii, tana keessaa baatan humaa dhufti bal'oonii. Manni utubaan jabaataa tolee jaarmeyni, yoo utubaan hin jiraanneen turu umriini. Wal jabeessitan koreedhaa fi amiirraniin, hanaan gootitti siin tolee beeki markazni. Suuta tasgabbeessita yoo aares gariini, isii laalladhaa dubartiin dheertuun iyyaani. Dubartii coollee dafaarsuudhaa fi mi'anii, if duuban laalin jabaadhu ilmiin dhiisinii. Teessoo gaarii namuu irraa waraabu ilmi, iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Sunsumni sadii hijanii dhagii gurraanii, amiirran lamaaf sadii baana beeytanii. Sumayyaadhaa fi obsinaani sadaffaanii, haliimaadhammaa afraffaan kan hafanii. Koree manguddoo qabanii wayii gartanii. Silaa maqaadhaan dubbadhaa tokko tokkooni, yeroo gabaabduudhaaf wan jenna isiniin. Biqila mayrii bareedduu laalchan quufanii, ijoollee ganamaan guddisaan tolte akkaanii. Mataa ol na fuutan lafaa tokko taatanii, diin rabbii baruuf lafaatan guyyaa falkanii. As geeysan huruufaaf qura'aana khattamtanii. Urjiiwwan koonaaf jiraadhaa rakkoon arkinii, fuuldura deemaa wal cimsaa tokkummaadhaanii. Teessoo gaarii namuu irraa waraabu ilmi, iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Warreen Qur'aanaa khattamtan gammadaa marti. Laffaatii yeroo dheeraadha garte kunooti. Obsituudhaa fi sooretti gammadi guyyaan kan keeti. Duraan tan namaa yoo arkan ja'an yoom nuti. Dhiiroonuus buufnee gammannaa akka namaatti. Jechaa kan turan baga gartan firii isaati. Gammadaa koflaa taphadhaa isin lachuuti. Ilmiif amna seentan amma jabaadhaa itti. Jetti yerooni faasoytu colleen dubarti. Akka koo maaliif tahanii ilmaan kan kooti. Baradhee barsiisuun qaba rakkoonni kutti jechuun hamilee fi hortii dhugaasiiti. Diiniin afaan barsiifachuun qaba sirritti. Tanaa teessisaa rakkattuus markaza siiti. Diinii duniyaan bareechi tan akkasiiti. Teessoo gaarii naamuu irraa waraabu ilmi. Iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii. Tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii. Dubartiin yoggaa diin bartee miidhaydee tolti. Tanarraa caalaa tan boruutii fi yaaddoyti. Warqiidha taanii adda bar walqixaa miti. Laalimee tan diin hin qabne atuu sii galti. Akka waan guddii isaan baddee tanaa sallimti. Akki kun sin baasuu kooddiin baradhu ukti. Ifumaa jiitii toli sirraa tolti waa hundumti. Teeknooloojiin babal'atee jira har'a. Khayrii fi sharriinis kunoo si harka jira. Meeqaa sharriin hojjetaa meeqaa khayri gora. Beeytu naa himii lakkoo isaa dhahiyyaa dhiira. San keessaa isa jirtamee if laali har'a. Teeknooloojiin babal'atee jira har'a. Khayrii fi sharriinis kunoo si harka jira. Meeqaa sharriin hojjetaa meeqaa khayri gora. Beeytu naa himii lakkoo isaa dhahiyyaa dhiira. San keessaa isa jirtamee if laali har'a. Gammadi bakka diin jirtaa bakki kun carraa. Waan gaariin guutan kongiraa urjiiwwan maraan. Teessoo gaarii naamuu irraa waraabu ilmi. Iddoo raahaa fi tasgabbii kottuu aslimi. Ilmaan qacalee leenjisee gabbaasuu lammii. Tee oluma yaa markazii Nuurussalaamii.